Haa rabbumaa jeete kaameera dhaamsa kaa kiyyaan kun koofaa nan dhiiftu. Allah kee Allah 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 kee Allah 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 baas Allah baas oh Allah baas Allah baas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiru isin jechaa kabajaa daawwattoota keenya bakka isin silaamanna keenya garaa fi lagan gaddaa malee isin bira haaduu isin jechaa akkam isin nagaa qabdan jajjabattanii kun akkuma beekamu nama kan ni beektan jeetii yaada nama jechuu quraanaan kafu nu godhe isa kana jechuu har'a ammoo akka goone goone jechuu qabnee jechuu dirqamaa illee taatu waan beekuu qabdan namticha kana jechuu har'aan tana ajjeesuuf wallaahi ajjeesuuf jechuu lubbuma isaatuu irraa baasuuf akka Yuusufaan hin duune jechuun Yuusufaan akkuma argitan san jechuun viidiyoo Yuusuf isin maxxansee ture jechuun mana hakimaa dhaqee ture Yuusuf nu jalaa ba'ee mana hakimaa dhaqee ture jechuun kuni garuu harka keenya keessa jira jechuun akkuma kaleessa siirii itti qabnee jechuun gaggabsinee isa karaa biroo dabarsinetti as finnee jechuun as hin jirre jechuun lafti tun dukkanaa ifaan nuuf jira malee dukkana jechuun ala kun wanni takka mul'atu dukkana saniifuu mana kana jechuun gidaara lamaan jidduu neenee gidaara lamaan jidduu lafaan dhooyne asuma isa bira jira jechuudha. Saniifuu liinaan ammoo viidiyoo wayiitu viidiyoon isii waraabdee hin jirtu jechuudha. Walaa isii walaa bakkummaan isii jirtu namni beeku hin jiru jechuudha. Isii mana hakimaa dhayitee dhaquu baattee nuti qubaa hin qabnu jechuudha liinaa. Saniifuu daawwattoota keenya maaliif yoo jettanii liinaa jala yaanee jechuudha nuti jala deemnee qorachuu jira bakki isii liinaa geessan. Yuusuf illee garuu mana hakimaa sanii daawwattoota keenya Yuusuf garuu ifuu hin beeku kalaas summiin sun jechuudha garaa keessatti gayyaatee jechuudha marimaan jirtee waan takka ifuu hin beeku jechuudha ifuu dhageen beeku jechuudha. Mana hakimaa jechuun Suleeymanii fi Araba waliin geesse. Suleeymanii ta'uu Araba ta'uu beeku ani garuu fiidiyoon arge malee Araba na fakkaatti ka geesse. Arabaa yeroo san Suleeyman Araba deemee yaame garuu Arabaa geesse na fakkaatti Suleeyman maallaqa isaan hakima geessu sun hin qabu jechuudha. Maallaqa Yuusufin hakima geessu maallaqa qarshii takka hin qabu jechuudha. Waan dhibba takkaan bishaan jechuudha. Aayilandii bitatu hin qabu saniifuu akkasitti jechuudha amma kana jechuudha asirraa fuudhee dirqama manatti galchee jechuudha mana sanitti harka isaa duubatti hidhee afaan isaa hidhee jechuudha akka inni hin dubbannetti miila isaa hidhee xaxee achi kaayee jechuudha hanqan faayoon amma dhufutti hin jira karaa jiraan jette jechuudha uga faayoon dhufte isa jechuudha akka goone goonee dirqama lubbuu isaa keessa dabarsuu qabna jechuudha mana sanirraa baafnee yookiin ammoo maallaqaan kana nama itti binnee jechuudha lubbuu isaa baafachiisa. Akkas jechuudha daawwattoota kabajamtoota keenya maaliif yoo jettanii kana jechuudha isa ajjeefne jechuudha garuu maaliif osoo Yuusuf Musteefaa irraa hin baane jechuudha osoo Yuusuf jechuudha bakka Musteefaa sanirraa hin baane jechuudha akka nama Liinaa fi Yuusuf mana san keessatti akka nama isaan beekutti jechuudha akka nama isaan laalu deemutti mana hakimaa san dheenee jechuudha summi jechuudha dawaa yookiin isaanii godhan san keessatti goonee dirqama mallee akka mana hakimaa san keessatti isaan dhuman doktora san harkatti haa dhumani san godhu yaana jechuudha isa kana karaarraa maysinee jechuudha isa kana karaarraa baafachiifnee dirqama wal irra jira osoo jechuun Yuusuf fi Liinaan mana hakimaatti gadi hin baane dheenee jechuudha. Maal jennaan warra doktoraatiin fira keenya yookiin ammoo isaan amma if hin beekanii jiran jechuudha if hin beekne amma dura if hin beeknee bakka jiraniif hin beekan jechuudha. Mana hakimaa ammoo dhaquu isaanii malee hin beekne jechuudha. Saniifuu amma nuti maal godhu deemna kana fuunee kana irra dhabamsiifnee jechuudha yookiin kana ajjeefne kiyyaan kun Yuusuf akka inni akka hin duunetti jechuudha siirii itti qaree waamee nyaatallee oguu nuti siirii itti goonee jechuun isa kan quraana itti qara'u quraana itti qara'eetuma jechuun uummata fayyise jechuun jala saniifuu amma mana hakimaa dheenee jechuun Yuusuf fi Liinaa dirqama amma laa inni waan takka hin dhagahu hin dubbatu jechuun kun halaas siiriidhaan gaggabseetiin jira jechuun saniifuu ammas yoo asii ol keegaa quraana qaraanaan asumatti anuu na gaggabse jechuun saniifuu akka inni na gaggabsine dafeetiin dura ofirraa gaggabsee as kaa'e amma mana hakimaa faayoon jechuun waan faayoon naan jette mana hakimaa dheenee fira keenya yookiin isaan kun nama keenya ni laallaa jennee ol seennee dawaa keenya jechuun siirii teenya jechuun dawaa keenya summii teenya qopheeffannee keessa laga jetti akkasi kiisa kaayyannee achi dheenee gochuun dheene kutaa ciisicha isaanii seennee jechuun dirqama summii itti goonee isaan jechuuchitti haa dhumanii jette bilikoos sanitti summii dawaa isaanii godhan sanitti summii goonee muqaddiyaa yookiin bilikoos inni sanitti summii goonee ajjeesuu qaba naan jette faayoon ammoo hanqaanan dhufuu kana fuudhiiti karaarraa ol maysiiti jechuu akka namni takka illee hin garretti harkasaa afaansaa miilasaa bakka hunda lasqaa laxxafii fixe naan jette jechuu hanqaanan dhufutti kanaa si fuunee nama itti binnee maalanii jiran namni beektan lubbuu namaa dabarsuu waan xiqishaadha jechuu daqiiqa namatti hin geessu saniifuu kana fuunee jechuu ol neenee jechuu isa yookiin ajjeesuudhaaf jechuu hanqa faayoon dhuftu waan akka faayoon naan jettetti dhufnaan nama itti binnee jechuu gaaratti ichi fageessanii osoo namni tokko hin garre osoo viidiyoo irraa waraabne dirqama kana ajjeesuu qabnaa naan jette gaaratti jechuun ichi baafnee maallaqaan jechuun makiinaa kireessinee makiinaa kontaraata fuunee akkasitti isa ajjeesuu qabna naan jette saniifin ammaan tana jechuun bakkuma sanatti isin dhufee jechuun viidiyoo xiqqoo tana irraa mare jechuun haa ifa arku saniifuu amma isa asirraa fudheetiin jechuun mana naqee jechuun asirraa fuudhee mana naqee dirqama. Akka faayoon naan jette sanitti afaanii fi miila hidhee achitti jechuun yoo faayoon dhufuu baatteef bakka faayoon na kootu jettetti itti dhaqee jechuun dirqama jechuun Yuusuf Liinaa dawaa isaan doktoronni dawaa doktorri xalabeef san keessatti summii neenee dirqama akka isaan mana hakimaa san keessaa gadi hin baane yookiin akka isaan achi dhuman godhu yana lafa turaadha hordofachuu amma kanaa si fuudhee bakka mana geessee manatti ol naqadhee jechuun dhukkee irraa kaasa lafa turaadha daawwattoota keenya. Yaa aboo, aboo akkamittiin fuudhee deemaa? Kana aboo kun ni ulfaata. Akkuma godhe godheetiin mana ulaa irraa bane ol naqa malee. Akkuma kana. Akkuma godhe godheetiin mana ulaa fuudhee isa fuudhee akkuma godhe godhee ol naqa malee. Asuma ajjeesaaf ishee ganaan dhukkee sirraa kaasa. Akkuma godhe godhee mana si naqa malee. Akkuma godhe godhee mana si naqadha malee ati godhe. Ati waan ta'uuf ijas nadhaala ciisesi akkan ciises ciises ati kanuma waan kanaan ajjeesanii ciisi. Kun akkuma argitan mana naqdheetiin jira jechuu kana ciisi. Akkuma godhe si godhee jechuu asitti si ajjeese jechuudha. Waanuma dhufaa santu dhufa malee tamaam sii galaame waanuma dhufaa dhufaa waanuma dhufaa santu dhufa malee sirra si kaa'uun baan taame. Godhola. Godhola sira si kaa'u siin taane. Ciisi. Lafa tana dawaa sii qaba. Ciisi as. Ciisi as. Asii dawaa sii qabaati. Numaa inni fadhii ol ba'a. Fadhii tana bara. Fadhii tana bara ol ba'a tana kam jennee akkanatti hirkinee jechuu hannee waa meeqa irratti taanee majlisa kana gartee guurree finne jechuu. Sii galaame. Numaa majlisa irraan kaaya kana. Kana najisa ciisi as. Hanqaan waa barbaaddadhee si dhufu. Amma jechuu kunoo daawwata keenya akkuma argitan kana naqadhee jechuu isa. Kunoo maggeen baantan kana ka mataa jinnii kana. Aboo kun mataan kanuma banziila irra naqanii irra naqanii banziila siraa asirra naqaniiti qarraa itti dhawanii jechuudha. Kana tel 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 godhanii guban jechuudha. Akkasi asuma taa'e hanqasuun eeggadhu. Ammaan si dhufa hanqaan si dhufa jechuudha taa'e eeggadhu. Ganaa miilaa fi kun wal si guduunfa. Eessan dhufe jiru? A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Eh? Alla, alla, allatti cufadha. Alla kun ayuu laatti cufe malee akkam taate? A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Akka yaa rabbii. Way kee of deemta. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ka of deemta. Ka A'uudhu billaahi mina shayxaani. O'uu sin ka'ini. Ka of deema yaa rabbii kiyya na ajjeesa kophaati. Way harkaan firraa tafeedha. Meeshaan kun na ajjeesa deema harkaan hidha malee firraa. Muzulaan sheexaana jennaan nyaatu sheexaana. Laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin. Kai siidhe. Way billaahi sheexaana. Muzulaan sheexaana jennaan siiriin irraa ba'utu deemti yaa rabbi sa'aatiin itti dabartee jirti. Way Billaahi mina shayxaani rajiim. Muzulaan sheexaana jennaan. Way. Laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin. Ay billaahi kun. A'uudhu billaahi mina Way faayuun dhuftee yaa rabbi siiriin irraa batu deemti. A'uudhu billaahi Siiriin irraa batu deemti. rajiim. Awa. Kiyya. Bu'a. Kiyya bu'u kiyya. Sira ajjeese morkana kan ta'a. Siyan. Uzullama sheetan. Wallahi osoo sin ajjeese. Harka kee as qabi. As qabi harka kee. Harka. Sin ajjeese morka as kanatti natti. Sin ajjeese morka kee as kanatti. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Hin baatu. Hin baatu. Hin baatu yaa rabbi kun kee. Way hin dhaga'ullee waa'ee nan sin ajjeese yoon. Akkamatti hin qaba yaaboo. Yaa rabbi akkamitti hin afaan. Lafa kanan ajjeese kiyyaan kuni. Uzbillah shaytaan rajim. Atu shaytaan. Wayi na bayfate. Bayfanaan akkasii naa dhumatte kaa kun quraana nama qaraa. Wayi akkamitti hidha yaa rabbi. Harka tokko qabe. أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Wayi ka'ee yaa faayoo. Wayi kana osoo hin ajjeefne inni ilaa ka'uu deema. Boosiyar. Mangee. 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 أعوذ بالله من الشيطان. A'uuzu billahi mina shaytaan rajiim ni jirtu harka kanatti moo siin ajjeese. لا Sii bar. Sii bar dubbadhu kaa. Dubbadhu siin ajjeesu harka kaas kanatti. لا إله إلا Yoo si ajjeese malee asitti asumatti garaa asitti hidhadheetu maan. Way yaa rabbi yaa akkamiin godha. Luka barraa hidhuu. لا إله إلا أنت سبحانك. Way baafannaan na ajjeese gaa. Moo faayoo namaa akka turte. Siinii sana harkaan qabu baafannaan na ajjeesa. Hin baatu. Hin baatu. Magee! Mangee! Mangee moo maqaan isaa Mangeessa? Hin beeku. La ilaha illa anta subhanaka. Yaa Rabbi baafadhee Rabbi dafii faayuu fide osoo karaarraa baa akkas jechuudha daawwatti keenya kiyyaan kun ammallee hidhagaa siiriin sa'aatiin itti deeme asumatti hidhee kana. ربنا افرج علينا صبرا. Aboo Maggee sababa. القوم الكافرين. Aboo kun quraana qaroo eegalee aboo atillee kaameeraa dhaamsi maal kaameeraa qabattee dhaabbattee mitiiti. Sa'aatiin tu yeroo kaameeraatiin mite birootu na qabattee kiyyaan keela jala quraana maqaraa kun guyyaan ite. Waay. Aboo dhaamsi kaa kaameeraa maal taate dhaga'uu isa gurraan. Warma yaahe. Aboo kottu qabi lafa kaayite kaameeraa kottu lafa kaayite qabi. Hin gartuu kiyyaan guyyaa. على الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Awwa lafa kaayi hawwii lafa kaayi sin yaa Rabbi Allah afaan firaa qabu malee. Hawwii sheexaree. Allah kee Allah kee Allah kee hin kaatu ko hin kaatu atu hin kaatu qabna jala hin kaatu ka'uuf deema. Wallahi hin kaatu. Awwaati kaameeraa dhaamsa karaa maajii kana tabiruu dura qabattee kaameeraa gubbaa dhaabbattee hin bahin. Akura gurraan dhageessuma afaanis si banamu. Awwa dhaamsi kaameeraa maal taasise wayi. Kee. Awwa cufi afaan. Kaameeraa kun yaa yaaqi. لا إله إلا أنت. Kiyyaan kun asii karaan faayoo illee na dhiisuun deemtu. Yuusufaa Yuusufiin amma mana hakimaatti boru inni dawaa itti goonu hin jiru. Duraan summii mana hakimaatti Yuusufaa itti dheeneen jee amma kiyyaan kun asii karaan maal taame. لا إله إلا أنت. Haa rabbumaa jeete kaameeraa dhaamsa kiyyaan kun koo faayoo nan dhiiftu. Allah kee Allah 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 kee Allah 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 baatu Allah baatu oh Allah baatu Allah baatu. Eessa kute?